Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Prime Log, kuni Prime Log, Prime Media irraa torbanitti guyyaa tokko kan siif darbu kan North Ameriikaati warra diaspooraa jechaadha. Kam jirtu baga guyyaa killee, akka aadaatti guyyaa killee jedhama. Akka amantaa kiristaanaatti immoo guyyaa dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos jedhama. Gannaa jechaadha. Ayyaanni kun ayyaana guddaadha biyya Itoophiyaa keessatti. Baga sanaan isin ga'e jenna. Eega sun kabajame nuti waraabbii keenya isa jalqabaa waan ta'eefi leetii dhanuun hin jedhina. Dr. Maarikos Adda Biraanee fi Obbo Injiinar Gaashaaw baga nagaan deebitanii dhuftanii mareen keenya itti fufa. Mareen keenyaarraa waanuma haala biyya keessa deemaa jirutti irratti xiyyeeffanna. Haala biyya keessa jiru kana ho'ituu jira. Breaking Newsiin waggaa lamaan darbe kana keessa Itoophiyaa keessatti baay'ee guyyaa guyyaatti ta'aa ture. Inni har'a inni jedhu egaa. Yeroo viidiyoo kana waraabnu wanneen gara maqaleeti ati yaa'aa jiranii oduu kan biraallee jira jedhanii nu abdachiisanii jiru. Garuu kan amma arginu kanarratti dubbanna jechaadha. Mee maalirraa kaan asitti fakkaate mee juuntaa jedhame kana egaa mootummaan Itoophiyaa walaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf tarkaanfii fudhateenii isaan kana biyya maqalee Tigraay. Bulchiinsa naannoo Tigraay qaqqabame booda. Kana booda mooraa nama ooneerraa aangawoota isaanii qabnee seeratti dhiyeessuudha kan jedhuun ture. Kun irratti milkaa'aa jiru natti fakkaata. Abbooyi Sibaat nama guddaadhaan Abbooyi jedhu jarri. Sibaat Naggaa kan egaa bu'uureessaa adda dimokiraatawaa adda bilisummaa uummata Tigraay TPLF warra bu'uureessan keessaa. Hojii biyya TPLF yaade keessattis nama murteessaa olaanaa waan ta'anii fi ammas immoo egaa TPLF fi mootummaan giddugaleessaa wallamanii booda namoota seera kana akka TPLF harkaanfii amma kana gahu fudhatuu fi warra dubbicha taxaa ture keessaa tokko jedhani. Isa kan akkamitti ilaaltamee Dr. Maarikos haala ittiin mootummaan isaan kana bira ga'ee haala namoota sun qabamanii seeratti dhiyaatanii akkamitti ilaaltu? Galatooma Obbo Toleera akkasumas warra Prime Media sagantaa kana carraa kana nuu kennitaniif ulfaadhaa jenna. Guyyaa nadhaa addunyaa kana keessatti guyyoota hin dagannetu jira jireenna keessatti jechuudha. Guyyaa nadhaa wanni inni nu yaaddachiisee biyya lola Ameerikaan Iraaqiin wajjin gootee ji'a jahaa guutuu saadaamiin barbaadaa turanii akkaataa guyyaa itti gaafa saadaamiin qaban san wajjin wal fakkaata. Humni guddaan humni wayyaanee kuni humni biyya keenya akka dhibee kaanserii qaama uummata keenyaa biyya keenyaa keessa seene kun waggoota lamaan darban. Kana keessattis biyya kana rakkisaa ture. Humni kun ammoo humna ofii isaaniiti qofa osoo hin ta'in addunyaanis yoo uummanni kun tuqame bitti kun ni baddi. Bitti Afrikaallee sodaa gara garaa gaafte Afrikaa irratti rakkoo guddatu dhalata jedhame kana sirna kanaan mootummaan Itoophiyaa raayyaan ittisa biyyaa sirna hedduu bilchina qabu ka ammoo ilaalcha kennatti nutti fakkaanne tokko prosesiidhaan itti deemanii akkanatti guyyaa kanaan ga'uun isaanii hedduu nama ajaa'ibsiisa. Torbaan sadiin darban kana keessatti oduu garaagaraattitu darbaa ture. Namni kun qabamee du'eera, achi hospitaala jira, kana jira jedhamaa ture. Mootummaan garuu hojiin inni itti fuufaa ture guyyaadhaatitti yoo arginu hedduu akka namaatitti yoo achi ilaaltu hedduu si gaddisiisa. Namni kun qalee maali, inni har'a ammoo maali? Jireenya keenya keessatti waan boruu arguu dadhabuu keenya. Jireenya namaa keessatti maaltu aanee dhufaa? Wama har'a nutti mul'atu kana, humna har'a nutti mul'atu kana, naannoo keessa jiru kana qofa. Argina. Abbooyi Sibaat Naggaa ija kanaan
dhugaa ija akka nama tokkootitti yoo laaltu hedduu si gaddisiisu kanatti cabanii yeroo arginu yeroo harka isaanii kennatanii kolfaat ammallee haasaa akka eebjuu keessa jiranii tokkotti argita akka nama qabamee aarii qabuutitti miti namni kun nama ilma isaa argitanii haaluma kanaan ajjeefamee jireenna isaa dhabe waan ummata Itoophiyaa irra gahaa ture isaan geessaa turan ummata kana akka waan qaamni isaa hin dhukkuffannee hin miidhamnee yookiin madaan itti hin dhagahamne ummata kana waraanaa mana hidhaatitti itti taphataa turan ofii isaaniiti garuu boolla akkasii keessatti lubbuu isaanii hambisuuf maatii isaanii wajjin gaafa qabamanii kuni ummata keenyaaf, ummata Itoophiyaatiif, ummata cunqurfameef, ummata sirna gita argitanii bulchiinsa ummata miidhee bulchu jalatti bulu hundaaf guyyaa bilisaati. Gammachuun nutti dhagahamu akka namaatitti ammoo hedduu nama gaddisiisa. Arras namni waan boruu arguu dhabee jireenna isaa kan isaa silaa jiru waan isaa kenne kana arguu dhabee ammas haala akkanaa keessa jiraatuuf fakkeenya gaarii ta'a jedheetti amana. Galatooma Dr. Maarkos, galatooma. Adda biraan gara keetti dhufamee riyaakshinii kee nuu himtaa. Mee waan kana oduu kana gaafa dhageessu, gaafa ijaan argitu, gaafa waan ta'u immoo piikchariidhaan isa ta'u, viidiyoodhaan isa argameera. Wanta hundumaa oduudhaan dhageenyeerra, suuraa yookaan piikchariidhaan arginiirra, viidiyoo socho'uun isa arginee jirra. Waan kun dhugaadha jechaadha. Dhugaa kana akkamitti ilaaltamee adda biraaniiti? Dhugaa kana miira gaddaatiin ilaalee maalii miira gaddaa maaf sitti silaa warratti pilleef kana mormaa baatee wal'aansoo baatee maaliif gaddite isa jedhu yoo na gaafattanii kan hin gaddee warri waaqaa gaditti biyya san keessatti aangooniis meeshaa waraanaattiin qabaachuudhaanis maallaqa biizinasii adda addaa qabaachuudhaanis sodaataman bu'uureessaa moo qabsoo adda isaanii warri ta'an kaayyoo itti qabsaa'an san tarii wareegama itti kaffalan sanillee hagam bakka geenyeerra jedhaniiti kanammaa akka hattuutti qabaman inni jedhu na gaddisiisa. Otoo sodaa amma sana aangoo guddaa siyaasa guddaa too harkaa qabanii har'a sana sirreessuu otoo qabanii carraa argatanii osoo jiranii deebi'anii gaafa harki isaanii boolla keessaa argame carraa sirreessuu danda'an hedduu osoo qabanii boolla keessaatii harki isaanii hidhamee kaanis immoo akka hattuutti akka bineensaatti jireenya qananii keessa jiran keessa biyya alaatti akka gaarii bashannanan keessa oddoo fedhan dhaqanii bashannanaa jiran keessaa gad deebi'anii akka hattuutti akka bineensaatti adamamanii qabamuun isaaniis ajjeefamuun isaaniis haala isaan irra turaniirraati baay'ee na gaddisiise. Kabiraa kan inni itti gaddee jarri kun egaa qabsoo keessas turaniiru biyyas bulchaa turaniiru carraa sirreessuullee badii isaaniirraati carraa deebi'an argataniiru. Keessaa abbootiin amantaa, haadholiin, kan mootummaan godhee alayyuu namoonni fayyaaliyyuuwwan siin obbolaadha waan kana dhiisaa araaramaa nagaa buusaa jedhanii warra sanallee tuffatanii ergaa umaa imimmaanii haadhaa viidiyoo gaafa san jarsummaa deemanii dubartoonni haadha ta'an kan isaan ulfina toon argatiin kan isaan bo'aa turanii ija koo fuulduratu dhufe. Carraa meeqa of harkaa dhaban akkamitti namni carraa of harkaa qabu umurii jaarsummaa keessatti kana booda ammam jiraanna jedhaniitu carraa isaan harka jiru sana balleessan jarri kuni umuriidhaan deemaniiru innis na gaddisiise jechuudha. Waliigalaa haalli isaa gaafa itti ilaalu akka nama badii isaanii dhumaatii isaanii argutti akka ija siyaasaatiin nan gammada. Akka namaatti gaafa yaadu garuu baay'ee hin gadde. Akka namaatti gaafa yaadu sirreessuu danda'u saba
sabni isaan qabsoofne jedhan bakka bu'anii qabsoofne jedhan sunille rakkina keessa saba jirudha. Jireenyaanis karaa halleenu saba isaa qabsaanis saba sana jireenya isaan jijjiirre mallaqa moo ummata Itoophiyaa hatanii biyya alaa keessattillee bakka daddaattillee keewwatan hin dhageenya ragaa farkaa qabu baannusi isas otoo hin nyaatiin akkanumatti kunuugaa jireenya kanaafi badii baay'eetu ta'ee waan hagana qabamanii dhufuu jedhaniif raayyaa ittisa biyyaa irratti wanti gochi sirkaneessaa godhame seera eegsisuu keessatti lubbuun bahee qabeenyi bahee kan biyya sana silaa jijjiiruu danda'u biyya sana guddisuu kan danda'u waan hin jirre ijaaruu kan danda'u waanuma manatti harka kennatanii yookiin qabamanii dhiyaatanii fi waa hedduu balleessanii maalifi jarri kun akka nama siyaasa keessa turetti akka nama olaantummaa siyaasaa keessallee aangoo qabaachaa turetti qabeenya qabutti sakandiidhuma tokkoof maaf ofiif yaaduu dadhaban maaf ummata isaaniitiif yaaduu dadhaban biyya isaaniitiif yaaduu dadhabanii badii amma kana seenaa keessatti seenaa hin taane keessa maaf of gashan inni jedhu na gaddisiisee jechuudha. Galatoomadda biraan jiree argaashaa gara kennuufaa gaaffiima tokko maaliif kun oduu guddaadha barnoota guddaadha gara dhumaa kanarratti adda biraan akka jettetti amma wanti ta'eera. Amala warra diktaatarootaa kanatu jira. Warra diktaatarooti kuni homaa nama dhagahaniidha amalli isaanii. Maaliif addunyaa kanarraa isaanuma qofatu sirriidha waan ta'eefi. Fakkeenyaa fi Gaddaafiin Saddaam Huseen irraa hin barre lachuu buufama tokko wanni ta'anii amma guyyaa borii ofii ari'amanitti natumoo'aa jira olaantummaa natti argataa jira kan jedhu wanni ta'u. Saayikooloojii warra diktaatarootaa kanarraa xiqqoo waan dubbifte qabdoo ta'e irraa xiqqoo nuu ibsita. Namooti kaan maaliin baratu eegala amma bolooti koomma jedhan kana horii yoo ta'e bakka itti gatan iyyuu dhaban ijooniyaadhaan dugatantu jira. Meeshaa yoo ta'e meeshaa biyya Itoophiyaa biyya Afrikaa keessa jiru olaanaa qabu turanii loltoota yoo ta'e jeneraalota kumaa dhibboota lakkaa'aman jeneraalota biyya Itoophiyaa keessa jiru gari caalaan kan isaaniiti maaliif waggaatu saddoman darbe isaantu jeneraalota wal moggaataa ture. Loltoota yoo ta'e akka qamaleef jaldeessaa muka yaabanii warra bu'anii viidiyoon nutti agarsiisaa turanii usuu kana qabanii warri burku ta'anii utuu jiranii immoo namoonni tokko tokko immoo kanumti waan qabne immoo namoota illee wanni ta'ee kan ta'utu jira jechaadha. Mee kana mee humna jara kanaa burku taa'u kanaafi tarkaanfii mootummaan fudhate kan akkamitti walitti makte ilaaluu dandeessa meeti injiinar Gaashaa. Okay, galatoomii obbo Toleeraa. Ani akka kiyyaatti egaa akkuma adde biraan hin jettetti akkuma jedhamu namni abshaala ta'e gawwaarra barata jedhama yookiin immoo kufaatii gawwaarra barata jedhama. Lammata immoo ani akka kiyyaatti juntaa jechuun nama walqixxummaatti hin amanne yeroo hunda si ol ta'u malee kan jedhu nama dhugaa dhaga'uun barbaanne yeroo hunda waan ofii qofa guddina ofii qofa. Nama akkanaati dheetana yaada guyyaan kun siyaasa Itoophiyaatiif seenaa guddaa dheetana yaada warri siyaasa keessa jiranis waan guddaa waan irraa baratanatti fakkaata maalifiini kun yeroo duraati seenaa biyyattisa keessatti wanti akkanaa yoo uumamu jechaadha. Akkuma jedhamu abbaan injifannoo yeroo hunda dhugaa sabaatiif yeroodha jedhama kanarraa waan guddaa san baranne. Baay'ee nama gaddisiisa. Maalifiini ilmoon namaa saayikoolojikaalii akkuma beektu ilmoo namaa jechuun saayikoolojiidha. Yeroo dheeraa waan akkanaa kana keessa waan dabraniif tokkoffaa lammata immoo biyyattii sana yoo gaggeessan guyyaa takka jaalala sabaa, jaalala biyyaa waa tokko isaan keessa waan hin jiraanneef eenyummaan isaanii biyyattii sanatti kan itti gaggeessan hattummaa fi akka maafatti biyyattii sana gaggeessaa turan jechaadha. Wanni sun hundi dabree booda gubbaarra bakka kana ga'anii dhiifamni godhameefi garuu saayikooloojii san keessa yeroo baay'ee waan turaniif wanni sun keenya waan dhabne san deemsisnee hin arganne kan jedhu akka dhugaatti waan fudhataniif har'a dhugaanii fi yeroon
wanjurt funduratti baastee jechaadha. Kanaaf akkuma boteleera akkuma jettetti addunyaa irratti saadaa Museen irratti waan kana agarre yeroo lammataa Afrikaa keessatti gadaaf irratti egzaaktilii waanuma kana agarre kunimmoo biyya keenya keessatti qe'ee keenya keera dhufe qe'ee keenya gubbaara dhufe waan guddaa nu barsiisee dheetan yaada. Kanaaf deddeemisamee akkuma jedhame jarri kun juntaa jedhamanii ani akka kiyyaatti juntaa jechuun yeroo hunda si ol ta'u malee dinagdeedhaan siyaasaan waan hundaa si caalu malee nama jedhu mirga keessarraa sarbee jechaadha. Ammas biyyattii san keessatti siyaasa wajjin wal qabatee yaada akkasii warri of keessa qaban waan kanarraa akka guddaatti waan baratan itti fakkaata. Anaaf akkuma beektan waggaa 27 kan dabarsine salphaa miti haadhaawwan Oromoo meeqatu boo'e? Ilmaan Oromoo meeqatu du'e? Nama meeqatu wareegame? Kanaaf anaaf guyyaan kun yeroo gammachuu dheeraa na yaada. Maaliifin yeroo waan hunda kan gaggeessa ture yeroo hamaa keessa akka dabarrus kan nu godhe jaruma kana ilmoon namaa oggaa tokko, oggaa lama, oggaa sadi in dogongora. Garuu dogongorri isaanii oggaa 25 ol. Kanaaf isaaniifis barnoota guddaadha. Eelitiiwwan Itoophiyaa yookiin immoo amma warra siyaasa Itoophiyaa hin gaggeessine jechaa warra qophaa'aa jiraniifis barnoota guddaa waan itti barnu itti fakkaata. Isaan egaa seerri deebisaa hin kenneef jedhee sana yaada. Kanuman jedhe galatu. Naannooma kanatu xiqqoo naannooma kanaa fi akkaataa gara sanaan dubbannee jirra. Kan baay'ee nama gaddisiisu boloota koo amma oduu irraa akka dhageenyutti yeroo jirri kun qabamanii jirri kun holqa sarxi jedhani afaan Amaariffaatiin. Gamaaf gamanni isaa tabba ta'e gidduu akka holqa wayii keessa kan deemamu bakka namaafillee galuufillee rakkina guddaa ta'e tokkotti jechaadha. Tokkoffaa Ameerikaa irratti ati mana hayiloomaa haraa kan jedhamu kan dur du'e sana osoo baqattu boolla lixxee kan duuteedhani. Kan biraa kan gaddisiisu eegdooti jara kana amma jarri kun beettee waggaa 27 waggaa 30 waggaa 40 namoota of eegsisaa turan. Namoota tokko cidiidhaa akka qoraanii isaanii boba'aa ture. Ammallee boolla sana keessatti galanii namoota of eegsisaa turanii namoota isaan eegaa turan tokko nafne dhumaniiti kan jarri kun qabaman. So amma kanattiti amma ofii lubbuun keessa jirtutti ittiillee dhagaamne beektaa namooti isaaniif du'an akka qoraanii boba'an kuni ittiillee dhagaamne ofii isaaniiti ammallee jiraachuu barbaadu harka kennatan jechaa. Kuni xiqqoo argitee jarri kun ofii isaanii lubbuu isaanii akka lubbuu addaatti ilaalanii warra jiraataa turan warra lubbuu kaaniif dhimma hin qabne jechaadha. Kuni tarii namoota kaaniif barumsa guddaa ta'uu danda'a kan jedhuun qabachaadha. Kun kana gaama gama sanaan kana gama kaaniin mootummaan Dr. Abiyyi kuni laafaa fakkaatee jabaa, wallaalaa fakkaatee beekaa, dadhabaa fakkaatee jabaa ta'aa jira. Waan hundumaan argitee karaa hundumaanii as ba'ee mul'ataa jira. Kan akka Dr. Abiyyi jaalala labseen jiru, kan akka Dr. Abiyyi dhiifama labseen jiru, kan akka Dr. Abiyyi maaloo jedha. Pliis abaakkaachuun jedha amaarinyaadhaan yeroo baay'ee. Abaakkaachuun hiina garaa waxxaan warri kun nu baasu dhiisaa jedhee kadhataa ture. Yeroo kanatti qoosanii amma bulchiinsi mootummaa Dr. Abiyyi ammam jabaatee hundee gadi qabatee lafa qabataa jira jettanii amantu Dr. Maarikoos ammallee gara keessatti hin deebi'an. Gaafiin kun gaafii gaariidha. Gara mootummaa biyyaa kana yoo dhufne bittituni seenaa hedduu seenaa gaariillee qabdi, seenaa ammoo xuraayaallee qabdi. Akkuma beektan mootummaan haga ofii kennaa beeknutti jechuudha. Waggaa 30-40 darban kana keessatti haga 50 humnaan mootummaa tokko garagalchee diigee mootummaa ofii ijaaraati as ga'e mootummaan dargii mootummaa Hayilasillaasee kuffisee
Haile Sillaaseen mataan isaa Iyyaasuu ajjeese haala saniin sirna argitee kaan balleessee kaan bakka san qabachootiin dhufe itti aanee wayyaaneenis kana godhe. Abiyyi garuu yeroo dhufu riformiin biyya sanitti yeroo godhamu wanni barbaadamee ture qabsoon biyya san keessatti barbaadamee ture kasilaa kaalcherii jijjiirama mootummaan itti wal jijjiiruu biyya Itoophiyaa kana keessatti ka jiru maali? Humna jiru kana, humna balleessee ummata miidhee jedhamee ilaallamu kana, humna ummanni itti fincile kana gara galchanii bakka balleessanii humna biraa ijaaruu kaalcherii kanatu jira. Nus hundi keenya kana ekspektii godhaa ture. Warri biyya alaatitti qabsaa turre, biyya keessaallee qabsaa akka turani, ka isaan eegaa turani, humni kun humna biyya miidhaa jiru ta'uu isaa itti amaneera ummanni. Ka biyya keessa jirullee, ka wajjin jiraatullee maaliifi shan tokkee jedhaniiti maatii keessatti nama tokko kaanii kaan bitanii namni wal sodaatee jiraataa ture jechuudha biyya san keessatti. So humna kana humnawwatu dhufee nuu diigaa nuu balleessaa ka jedhamu eegamaa ture. Kaalchariin sun hin taane riformiin kun yoo dhufu akka carraa ta'ee carraan akkasii muudachuu inuma danda'a ture. Garuu nama akka Dr. Abiyyi kanatu gadi dhufe. Yaada Dr. Abiyyi kanu qabu kana akkuma jiru warri siyaasaa biyyaa hundinuu yaada kana qabannatti fakkaatu. Balleessanii kaan ajjeessanii kaan hidhanii humna biraa warri fiduuf carraa akkasii silaa argatanii godhan hedduun isaanii akkas jedhee yaadaan. Garuu muummichi ministeraa kun yoo dhufu yaada maaliin gad dhufe? Yaada riformi jedhamu humna kana humna argitanii humna hamaa akka ta'e uduma beeku dhiifama goona. Dhiifamaan itti deemna. Vijinii jedhu kanaan gadi dhufe jechuudha. Jara kanaa carraa kenne akkuma yaadattan akkuma inni riformiin kun dhufeeni. Naannoo Somaaliyeetii fi naannoo Oromiyaatti rakkoo guddatu ture. Rakkoo kana karaan ittiin buqqisan hedduu gaafii keessa ture. Namoonni hedduu buqqaan miliyoonaan ta'anii addunyaa irratti biyya tokko keessatti akka naannoo sanii yeroo san namni buqqa'ee miliyoonaan biyya keessatti namni yoo baqatu gara biyya alaa baqata. Biyya keessatti miliyoona namni baqachuun isa duraa ture Itoophiyaa keessatti. Addunyaa keessattuu rakardii qaba ture. So isa kana maal godhee osuma laafaa fakkaatu keessaa xinnacha san buqqise jechuudha. Garuu waggaa lamaan kana humni kaanseriin guddaan tokko akka jiru oduma beeku waan dhiifama godhellee oduma fakkaatu mootummaan Dr. Abiyyi kuni istiraateejii cimaarra ture. Haasawa isaa kadhuma paarlamaa irratti godhe kana yoo argitani waggaa lamaan kana nuti amma wanni wayii yoo galu fakkeenyaaf 7-3 keessatti ji'a keessatti wadhabbiin yoo dhalatu wadhabbii sun yooma san itti baanee firfirsinee ebalu situ balleessa ebalu kanas tarkaanfii fudhanna. Fudhachuu barbaanna. Right away. But he didn't do it. Nuyyuu ummanni kun qabamuu qaba. Yoo Dr. Abiyyi jara kanan qabne, jara kanarratti tarkaanfii fudhamne, bittituun nagaan taatu, inni laafaadha, inni kana jedhaa turre jechuudha. Garuu meticulously istiraateejiin inni itti deemaa ture Dr. Abiyyi waan amma argine kana akka arginu nu godhe. Wanni kun carramaa waan ta'ee miti. Waraanni guyyama tokkoon ka'ee caccabsee kana waan godhee miti. This has been planned. Wanni kunini garuu akka biyya san hin miinetti, biyya san gradually dhibee kana keessa akka inni itti baasutti waan dalagaaru natti fakkaata. Mootummaan Dr. Abiyyi kuni hedduutu itti aggaama gamaa gamanaani maaf hin galleef nama. Ani achi ilaalee akka argutti is a long term plan. Is a long term yeroo dheeraa fi nagaa biyya sanii buusuuf, guddina biyya sanii buusuuf, badhaadhina biyya sanii fiduu fi gradually deemuun akka barbaachisu ka jedhutti amana mootummaan kun.
kanaf tokko strategically hal init biya kana ittin de mutjiru hala heddu bilchatad hala heddu sirnan blueprint ikabu jechoda in be kama jaa jahadufu wogga dufu wogga lama dufu wogga kudat dufu meelala chiginyi man inni wogga lama kana kessatti dabe kun yomi fiade arraf chiginyi kun womanu ngodu wogga shantama wogga dibba kajedu ilalcha kana arra egalu qaba yada kana mari ateti mit guya ufi irrata esani egalu qaba maf wogga shantaman wogga dibba dufu bitti kunini biya green ta'u qabdi ecosystemi kana le hubate jechu namni kun kanaf biya san kessatti worra chunqursa kaasu qofamit misoma kana yo lalten hidala ga abaya yo lalten intotto yo lalten projecti dalagamu yo lalten planan wan dalagame guya itte egalamu beka guya itti dumatu tilmama qaba tilmama san ammo itti deme dalagaje choda kanaf sirna mootumma sirna worana alle namni kun nama woranaati kolonela worana kesa ganna kuda sadi e gale worana kesa namaseene kanaf akata itiloluvi akata itimoyatu be kanamne ko akkanu tiyanu timiti kanafi he is so strategically one hundau lafakaye namademu natifakata yo agenne nugale lammin biyesani yo hubate namni kun biya kana gara ofofo haga tokkon tarkan facci se jede tamana bay bereda ulfada ulfada ga debrane gara ke nufajira be wan mama doctor marcos dirani da geseta sanara de bunu ranjiratu amma motumman ko namma da faka undu ba ke nya shakki si sa ture maltu ta ajira yero da mata situala jese dani yacci na bacci wac apse dani yasi wana kadu goda be jelamo undu ba ke nya dalga nutti gali ture maltu de ma ture kan jedu amma garu wan karaka kabata ajira lati fakkata wan ma se enyu matansa ni jara tujun je kata utti wanti ta ajiru kun baaye heddu wan jijira me kama baaye kan ma kan na ajai wanani gafu ma lolli kun jal kabetu lolli sira kabachi sunanno tigray jal kabetu bulchi sananno tigray namu bulchu ramadu tikani beki umni easy karak kabayu it's a sabab ni bari rosana cha bulchi sananno tigray kan bulchu kan nanno sana sirresu kan me gargar sa tamago du kan jedu namote tramadu jal kabane cha da kunni akkamitti akkate baaye dalgara batti kala kunni akkajiro dita jabina fi milla lafa jechu motumma kana akka itilalutti amma oromia ke settema gada economic zone kan jedu kani maqi fi no zuwai fi mojo gidduti dabata kan jira motu jira kunni projecti guddara lafisi hektari lafa sanaidani magala fi finde walakata ak guddinisa wana kazifa planning goda planning kun mo akuma ma doctor marcos jere kanama termito ko sample mani rabwa no tun taini long term isa wagga sodoma afurtam short term isa wagga shat na mota kazite cha na motu man kun mamla fa da bata jira la fa kawata jira kan jiru kana irratti wana tijetu adibra egai calqaba ani nama motu ma jira ma kana de gari agamma le de gara jiru da inna namni komato ani komachan jiru malefin komanne wanta ajirutu nagamachi semiti buqatin dami kenya ajechan bakka bakka jiru naqoqo isemiti kanin komachu isef malida sirni kuni gafa dufu sirna duran jiru siyasan kan sirna yokin bureaucracy biya sana wari qabatan qulqulani sirni hara dufe don qaban kabiramo wari hatanis wari yakka hojjetani sundu walumani ifama godame ida amuje abe walumande mamigete ta efi wanti ta ature suni fi wan amma ta ajuru akata ufmalu egan ture gati ta efani kanini koman kanina gamade gara ture akata umalu akkanama hagate
biyya sana beekutti, siyaasa biyya sana beekutti waanuman eeguutu ta'aa jira. Kanaaf inni badaa garaan koonnaanee deeggarsi koollee kan hin dhaabbanne malee wanti ta'a jirutti gammadee miti. Sababa isaatuun beekaa fageessee tan akka kun ta'uu maluujaan beekuuf jechuudha. Gara mootummaatti gaafa deebi'u mootummaan ifadha. Waan hundaa caasaa hundaa haga of harkaa hin qabu, qabaachaa hin turre. Mootummaan sun kan irratti hojjete raayyaa itti ibsa biyyaa ta'uu irratti yeroo baay'ee yoo hordofne ta'e sana ni beekna. Waan irratti gadi fageenyaan hojjete keessaa mootummaan yookaan immoo muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed wanti irratti hojjete yeroo baay'ee waa'ee raayyaa ittisa biyyaa irratti. Hojii isaa achirratti xiyyeeffannoodhaan hojjete milkaa'eedha jechuudha. Biyyi sun immoo bal'oodha. Rakkoo hedduu qabdi. Siyaasni biyya sanaa sirni bulchiisni caasaan siyaasa biyya sanaa yookiin birookiraasii kan jedhamu kuni waggaa 27 darbeen iyyuu hin cabne. Irrumatti irra dibaa ta'aniitu sodaachisuudhaan hi'uudhaanii gubbaa dhumaa qawwee dhumaan nama hi'uu fi ajjeesuudhaanii bulchan malee sirni sun dimokiraata ta'ee, sirni sun bilisa ta'ee akka jijjiiramu sirna biyya sana sirreessuu irratti hin hojjetamne. Dr. Abiy sana jijjiiraa jira. Kan ani irraa hubadhe hoo jiraate isa hundee rakkoo sanaa abshaalummaa siyaasaa, hubannoo seenaa biyya sanaa, hubannoo birookiraasii biyya sanaa keessatti guddachuudhaan, hojjechuudhaan waan arge qaba. Akka keenya alaala taa'e miti kan inni qabsaa'e. Akka keenya alaala biyya baqaa keessaa miti kan qabsaa'aa ture. Haala biyya sanaa keessatti waan jiru hubachaa, itti miidhamaa, itti arrabsamaa, itti rukutamaadha. Namni kun of qopheessaa dhufe. Yoo seenaa adeemsa isaa waan hojjetu hoolaalle ta'e ofuma qopheessaa dhufe. Kan inni himatu qofaa miti. Kan ijaan arginudha waan kana. Ragaa kan ba'uu qabna. Irratti qophaa'ee of qopheessaa waan dhufee fi suuta suuta sirna biyya sanaa jijjiiraa jira. Akka ilaallutti sirni biyya sanaa beeke Dr. Abiyyiin kan mormu keessattuu qaama lama. Qaamni tokko Oromummaa guddisuuf deemaa keessattuu dhaaba siyaasa Oromootti kan isa qabudha. Waan inni barbaadu ijaar argamuu didee fi inni lammaffuu immoo nafxanyaa ta'edha. Innis waan manni barbaadu ijaa hin taane. Dr. Abiy adeemsa mataa isaatii karoorfatee adeemaa gatii jiruu fi waan akka barbaade san gara adeemuu barbaadu san akka deemaa jiru hawwii biyyi tokko qabdu, biyyi tokko guddachuu qabdu. Hawwii sana lafa kaahaa kakkana dura jirus si sirreessaa waan deemuu fi ani haalli adeemsa isaa haala gaariirra akka jirutti hubadha. Waa'ee gadaa zoonii kana moo hoo fudhannee xiqqoo xiqqoo dubbii mootummaa naannoon Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dubbatanillee keessa qabdi. Kunillee keessa jirti. Waan karoorfatan sanii waggaa dheeraaf karoorfachuu isaanii waan wannoon isaatu qabatama waan baay'eeti egaa waan haala miliitarii isaaniis haala qabeenyaas dubbachaa jiru. Ani garuu waan amma hojjetamaa jiruu fi argaa jirru otoo miti sodaan qaba. Sodaan ani qabu maalidhaa? Ani dargii keessaa akka ta'e jiraadheera garuu irra jireessa mul'i hin dhagaa. Maali waan dargii wanti ani keessaa fudhadhe maalidhaa? Naannoo keenya naannoo Ambootti naannoo Hoomacha jedhamutti albuuda waan addunyaan barbaadu, maqaa dhahuun barbaadu kanatu jira. Albuuda kanatti fayyadamuudhaaf namni kun burcuqqoo faabirikaa, qolaan faabirikaa itoo deemaa ture. Garuu addunyaan guddina Itoophiyaa kan hin barbaanne, jijjiirama Afrikaa kan hin barbaanne, warruma amma Itoophiyaa waggaa 27 bitan jedhu kanaa gargaaruudhaan akka dargiin kufee kufu taasisaniiru jechuudha. Wanti guddaan maal? Ikoonoomiidhaan guddattee akka addunyaan qixxaattu biyyi sun hin barbaadani. Ammas kan Dr. Abiy
kanin sodaadhu yookiin kaayyoo isaanii kanin sodaadhu keessaayi waan hojjechuu barbaadanii fi waan immoo hojjetamaa jiru ummata sana fudhatama argachuuf yookaan amansiisuudhaa fi waan hunda miidiyaatti himu. Waan hunda miidiyaatti agarsiisaa jiru. Isa kanarraati gammachuun qabu. Maaliif biyyi guddattee Itoophiyaan akka guddattuun barbaadani. Itoophiyaa guddattee arguun barbaadani. Itoophiyaa dimokiraata taate arguun barbaadani. Kanaafi waan hojjetan kanaa ummata biyya kootiin amansiisa yookaan naafaa fudhatu jedhanii irra jireessaa too miidiyaa irratti baasuu waatanii hedduun gammada. Waan hojjetanii waatuma akka argamu taasisuu qabu. Malee waliigalaa waan biyya sanaaf ta'u hawwii biyyi sun guddattee karaa siyaasaanis, karaa ikoonoomiidhaanis, karaa hawaasummaanis addunyaa guddatteen akka walqixxaattu matumaa waggaa 50 keessatti walqixxaattee ani dubbatan. Karoorri gaariidha, hawwiin gaariidha garuu dubbachuun suni diina ofitti bituudha. Keessayyuu biyyoota guddatanii diinummaa ofitti bituudha. Haga danda'ameen ummanni Itoophiyaa waan ammaa arge, hagammaa argeerraa baratee gaduma qabatanii ikoonoomii biyya isaanii, nageenya biyya isaanii guddisuudha qabu isa jedhuudhaan kan yaadni koo malee adeemsa isaanii irratti, mul'ata isaanii irratti kanaafan kan na caalutu dhufee keessaa ka'ee namni kun deeggaramuu qaba, sirni kun deeggaramuu qaba, paartii siyaasa isaanii miti kan deeggaraa jiru. Adeemsa mul'ata hawwii muummichi ministeeraa kun biyya sanaaf qabu waanuma hojjetanirraa, waanuma dubbatanirraa ilaaleetanii kan hin deeggaraa jiru. Waanuma eegeetummoo ta'aa jira. Waan gaarii hojjechuudhaafis akka biyya sanaaf deemanii dhibbaan dhibbatti abdiin qaba. Garuu adeemsa isaanii tooftaa itti waa hojjetanii, waa dubbatanii haa sirreeffatanii jira. Baay'ee bareedaa. Xiqqoo ishee wanta dubarratti jette kun paartii isaanii miti adeemsa isaanii jette egaa. Programii paartii isaanii keessa jirti gaafisoomi kun madda marii kana dubbisteet ta'uu ta'echi keessa jira. Amma nyaataan of danda'uu industiriyaal paarkii kana guddisuun, misooma naannoo guddisuun achuma madda marii keessa jira. Madda mariin immoo adeemsa keenya badhaadhinni immoo galma keenya kan jedhu ishee kanas sirreeffattu programii ta'u ati xiqqoo siyaasaa keessa jiru kan jedhuuf kaate. Infaakti egaa biyyuma isin keessa jirtan Ameerikaa keessayyuu Baayidaniin miti kan ittiin deeggartan dimookiraatii pirogiraamii isaati. Dimookiraatiin pilaatfoormii isaan qabanii akkaataa isaan itti biyya bulchuuf inni qaban kan isaan deeggartan kanuma jechuufan jedhee. Daqiiqaa 5 qofa qabda. Maal akka goonu hin beeku. Injiinar Gaashaawu ati yaada kee waan jabina mootummaa kanaa maal argaa jirta kan jedhu kana yaada kee achumaan isa dhumaati. Dr. Maariqoosii fi Adde Biraaneef immoo daqiiqaa 1 tokko kan biraan kennaaf ittiin cufna jechaadha. Dammatuma seemmi yooftu bara godhanii akkasitti wayyaa obbolo tokko. Itti naafuu fi Dr. Injiinar Gaashaawu. Okay, galatame obbo Toleera. Akkuma Adde Biraanee jettetti egaa wayyaaniin waggaa 27 kan hojjechaa turte wanti guddaa waan sabaaf sablammoonni jidduu keessatti harkaaf harka wal qabanii Itoophiyaa guddoo kan fakkaattu san jigsuu irratti hojii guddaa hojjechaa kan turan jechaadha duraan dursee. Itoophiyaa kompiliitili distrooy godhanii Itoophiyaa humna hin qabaanne, Itoophiyaa ikoonoomiidhaan dhadhabde, jidduu galeessa keessaa kompiliitili balleessanii humna hunda ofitti fudhachaa turanii jechaadha waggaa 27 dabarsan keessatti. Kanaaf Dr. Abiy gara aangootti egaa dhufee booda hojiin guddaa kan hojjete jidduu keessatti kootaatoo deebisnee haa ijaarru, humna haa ijaarru. Humna san egaa arganne booda diina guddaa kana rukuchuu hin dandeenye kan jedhu hojii guddaa hojjechaa kan ture jechaadha. Kanaaf waggaa 2 kana keessatti adeemsa itti deemaa ture kun diina guddaa, diina diinagdee sabaa kan saamaa ture kana biyyattii kompiliitilii laamishee dhabsee balleessaa kan ture kana bakka san ga'uudhaaf hojjechaa ture jechaadha. Kanaaf wanti guddaa maal inni jidduu san keessatti baay'ee salphaan tureyyuu akkuma beektu. Akkuma Adde Biraanee jettetti humna 2 tureyyuu humni tokko biyyattiin kun tiyyaamuti jedha. Nan galchu jedhee gara bitaatti deema. Kan lammataa immoo an jidduu keessatti Itoophiyaa kan jedhamu sana tiyya qofa
namni biraa akkanatti hin dhufne immoo waan hunda kiyyeedhee kan ofitti qabus jira tureyyuu. Kanaaf kana hunda keessa dabree jechaadha. Caasama raayyaa isa keessa jirus wayyaaniin kan ijaarsanis akka biyyaaf ta'u isa ijaaruunis hojii guddaa tureyyuu. Hojiin guddaa waggaa lama kana keessatti kan ture galmaan ga'ee amma dhumee jira jedhanii yaada. Kanaaf hanga ammaatti hojii guddaa hojjetamee jira. Lafas qabatee jira jedhanii yaada. Kana wala hojiin guddaa maalinni karoora fuulduratti akkamitti deemna kan jedhu sabnii fi mootummaan akka peejii tokko gubbaarra ta'u akka walii galan mootummaan yookiin immoo mootummaan Dr. Abiy garamitti nu geessa deema. Maalifiini akkuma beektan jijjiirama kana qeerroonii fi qarree kan Oromootis sabaa sabaa Itoophiyaa keessa jiranis waan guddaa aarsaa guddaatti kaffalanii. Kanaaf caasaan Dr. Abiyyiif sabni Itoophiyaa aarsaa guddaa waan itti kaffaleef guyyaa kanaan geenyee jira, asiin nu ga'ee jira. Fuulduratti akkamitti tarkaanfanne kan jedhu immoo sabni akka baruuf, akka beekuuf wal barsiisuun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Kana booda inni hojii isaa guddaa hojjetee jira. Hojii guddaa seenaa keessatti waan hin irraanfatamne yeroo hunda nu hundi kan yaadnu jechaadha. Kanaaf pilaanni isaa, istiraatijiin isaa hanga ammaatti kan itti dhufe baay'ee baay'ee istiraatijii baay'ee jabaa tureyyuu galmaan ga'ee jira. Waan wayyaaniin jidduu keessa balleessa jira. Itoophiyaan deemitee hin ijaaramtu waan anaaf ta'u caasaa hunda keessatti ijaaree jira jettee kan abdachaa tursan hundi amma ciccitee jira. Isaan isaan badanii jiran jechaadha. Kanaaf diinni guddaa sun eega rukutame booda. Kana booda hojiin guddaa hojii dinagdee, hojii biyya ijaaruu, sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiran bilisummaadhaan qe'ee isaanii keessatti mataa ol qabanii akka deeman abdii itti horu hojii guddaatu hojjetamuu isaarra jireenya yaada. Baay'ee galatoo. Kanuman jechuu barbaada. Galatoo. Galatoo. Dr. Maarikoos waan tokko irratti akkasii waa jettanii xumuruu barbaada. Daqiiqaa tokko ittiidha. Yeroo keenya wanni goona. Kan nuti jennu amma nobody waan amma kana booda bileemii goonuun qabu. Duraanii wayyaaneetu akkas qallabee, wayyaaneetu meeshaatti bitee, wayyaaneetu horiitti kennee, wayyaaneetu caasaa mootummaa keessa jira kan jedhuun wayyaaneetu balaaleffatamaa ture waan ta'u hundumaaf jechaadha. Amma egaa wayyaanee wanti jedhamu badde, TPLF wanti jedhamu badde jechuu dandeenya. In fact akka dhaabaatti kan socho'u bade jechuudha. Yaadi isaa hin bade jechuu miti uummata baay'ee keessa jiraachuu danda'a. Akka dhaabaatti wanti socho'ee humna kan biraa bitee mootummaa kana dura dhaabbachuu danda'u waan jiruun fakkaatu waan arginurraa, waan dhageenyurraa, waan tilmaamnurraa jechaadha. Kanaaf wanti qubatti qaban hin jiru waan ta'eefi mootummaan kun akkamittiin jabaate jennu kana caalaa jabaachuu akka inni danda'u dhaamsa isin qabda mootummichumaaf. Ani mootummaa fi dhaamsi an qabu yoo jiraate waan hujaaru kana jabaatee ittuma fuufuu qaba jedha. Inni karaa hundaanuu wanni mootummaan kun dalagutti jiru biyyattii tana bakka isiin jirtu tanatti jaaladhee biyya Itoophiyaan tun biyya kabajaa qabdu, biyya jannaa, biyya kanaa miti kan jechuu jiru Dr. Abiy. Bitti tun hiyyeessaa qamadii biyya alaatii galfatti, zayitii biyya alaatii galfatti garuu qabeenya guddaa qabna. Qabeenyi keenya uummata 110,000 kana biyya keenya akka Dubaay haa goonu, akka Western haa goonu, hiyyummaa keessaa haa baanu, karaa ittiin baanuun ammoo hin qabnaa jechuutti jira. Kanaaf seenaa keenya kakalee ganna 3000 ganna 27 kana lakkaa'uu dhiifne seenaa itti aanu ganna 27 ganna 3000 nu afoo jiru irratti hirmaachuuf nu arraa dhaabbanne karaa guddinaa karaa nagaa haa yaadutu irra jira. Nageenni yoo hin jirre guddinni hin jiraatu. Kanaafi mammaa ka jaldeessaatiin sii fixa. Jaldeettiin qoreen qaama isii hunda woraanee fixee namni itti dhufee isii rakkattee dhaabbattu arge
kamin si buqisu jennan dura ka huddu na buqisi yo gadita e ka wananun buqifadda ette jetti jeda worri gama gama nan biyetti tana woranu jirtan isa yadanis me bittitun gadati qosakkanu abiyiti qoha afura fudatu achin boda gara ofafo gara guddina gara badadina titti kara ittidemnu wajjin ittihademnu jeda mootummaan kuni wanni inni dalagutti jiru an kana godi waan jedhuun hin qabu mootummaan kun waan gaarii dalagutti jira itti fuufi jedha an karaa kiyya. Adde biraan waanuma kana mootummaadhaaf amma durallee jetteetta waan hojjetamu kana miidiyaatti baasuuni barbaachisaa miti waan hojjetan gadi qabaniin hojjetuudha kan jedhuudha. Sana cinaatti amma Dr. Maarikoos maal jedhan gara dhumaa kanatti warri kaanillee dhiisaa warri kana karaa waraan ta'illee dhiisaa. Isaan kun waan nagaan illee hin fakkaatu garuu dhaamsa dhaamuuf hin gaariidha. Yoo isaan dhiisuu baatan hoo mootumma maal godheetta amma adde biraan? Egaa maanni waan ofii beekaniin dhiisuu baatanii akkumatti pilleeffi kana ta'u. Maaliif warri mootummaa kana mormaa jiranii warra pilleeffi olii karaa siyaasaanis cimina, karaa dippiloomaasiinis cimina, karaa qabeenya meeshaa waraanaatiinis ciminaan qaban. Ani kanani warra mootummaa kana mormu kan hin gorsu karaa nagaa waan biyyaaf ta'u guddina saba qabsaaniif sanaaf kan ta'u biyya saniif kan ta'u keessattuu abboliin keenya kan Oromoo dhaabni siyaasaa garaagaraa hedduu maqaa isaanii galmaanii karaa nagaas kan qabsaa'an argeera. Haga danda'ametti sabni isaan qabsaa'aniifis biyyi isaan qabsaa'aniifis sabni isaanii Oromoodha. Naannoon isaanii Oromiyaadha. Biyyi isaanii Itoophiyaadha. Jaroonni kun wal paartii adda addaa kana keessa walitti cuunfanii paartii biyyoolessa kan paartii kan amma mootummaa paartii mootummaa kana paartii badhaadheenaan kan dorgomu paartii biyyaalessaa ijaaranii yaada biyya sana keessatti yaada dorgomaa aangoon biyya sanaa, ikoonomiin biyya sanaa, saba san wal'aansoo keessa jiranii fi saba biraanis walqixaa akka ta'u irratti aangoon hagam akka yoo qobaa ta'e, yoo ikoonomiin abbaa tokko garee tokko hoo ta'e hagam akka nama kuffisu warra amma badaniirraa baratanii gara tokkotti yaada dorgomaa paartii amma jiru kan caalu akkasitti akkas bahanii dhaamsadhaaf. Mootummaadhaaf immoo amma kan arginu kan dhageenyu mataan mootummaa sanaa muummicha ministeeraa Dr. Abiy qofaa fakkaata. Sana ta'uun qabu. Paartiin badhaadhinaa muummicha ministeeraa miloonaa ol qabaachuu qaba. Yaada isaa kan qabu. Bakka bu'ummaa isaa kan bakka bu'uu danda'u. Amma haga ta'e siyaasa biyya sanaa keessatti dura deemaa jiru. Caalaatti deemaa, dorgamaa, yaada haaraa, yaada kana dura hin hojjetamne, adeemsa kana dura hin hojjetamne burqisiisaa warra deemuu danda'anii. Qofa muummicha ministeeraa otoo jijjiiramni kun hin dhufin hin beeknu garuu keessa jiraachuu malu maaliif sabni biyya sanaa bal'aadha, uummanni biyya sanaa bal'aadha, paartiin suni biyyoolessaadha. Caalatti immoo ijaaramanii akka muummichi ministeeraa miloonaan akka biyya sanaaf ala turratti haa hojjetaniin jedha. Galatooma Dr. Maarikoos, Adde Biraanee fi Injiinar Gaashaaw yeroo keessaniif hedduu galatooma. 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 Thank you.